barbaadeeti kallattiidhaan gara waan guyyaa irraa as jiruutti dabaluudhaaf irra caalaan hojii sosochii qabeenya uumamaa keessatti aanaan fedhes hojii ajaa'ibaa hojjechaa akka tures araddaa gaggeessatti ogeeyyiin baroota darbanis haa ta'u waan fooyyedhaa jechuudha. Waan hojjetame immoo kan madaalamu maali bu'aadhaanii hojii misooma sululaa hojjennee haga feene uummanni hurkee dayifee bu'aan isaa mul'achuu baate tokko uummanni qaamaan godhatu deebi'ee hojii sana ilaalcha gaarii jireenya fiduu keessatti aanaa keenya keessaa koo oomisha oomishtummaan dabaluu keessattis har'aan kana jalqabu deemu kun sochii beeka waraana keessa turre lubbuu namaa bahaa ture qabeenya baay'ee baasaa turre waraana dhaabarra gaggeessaa ture san jechuudha. Injifannoo guddaan xumuruu keenya san injifannoo waraana dhaabarratti galmeessan gara qabeenya uumaatti jijjiirree injifannoo haaraa galmeessuudhaan hojjechuun ammas ni barbaachisa jechuudha. Kanaaf injifannoo argannee gara qabeenya uumaatti jijjiiruun injifannoo lamataa abaa laayyootiin dhufe aarsaa baay'een dhufe lubbuu baay'een dhiigni baay'een itti dhangala'eeti kan dhufe qabeenyi baay'een itti ba'eeti. Inni yoo ilaallu akkamitti dhufe qindeessummaan hoogganummaan muummee ministeeraa akkuma jirutti ta'ee qindeessummaa isin gooteen injifannoon kun galmaa'e jechuudha. Fakkeenyaaf san keessaa juntaan lammata deebi'ee tana bulchuun qabuu jee saffalsaa irraa eegee re'ee meeqaa hirmaate sangaa meeqaa hirmaate waa bal'aadha. Akkaanaaf as qofatti marsaa kanaan gara miliyoona 16 nu kenname isinillee roga nu gaadachuu qabdu uummatummaan biyya qabuu qabdu naannoo maraan nogayyaa Oromootti galmeessee jiraachuun sadarkaa aanaattis hooggansummaa isa kennanii hojii jabaan dargaggoota baay'ee gaa'ee isin jiraachuu akka injifata hooggansii jiru sadarkaa gargaaraan injifanna kanaaf injifannoo waraana argatan gara misoomaatti gaggeessuudhaaf jaalaluun barbaachisaa kan kana qabeenya uumaa guyyaatu hojii qindaa'aa misooma yookaan hojii daagaa qofaan keessatti qindeessinee guyyaa bishaan hojiiwwan keenya hunda achi keessatti qindeessinee hojii misooma sululaa qindaa'aa ta'e gaggeessuudhaaf bara kam jaalaa barri kun jira sagalee dhiisaa. Leeyyaa jedhamu jechuun barbaada asitti hojii barnoota barattoonni adda addaa isaa akkanatti ta'anii qunnamaa jiru. Kun as keessatti sirraa'uu kanaaf maali hojii hirmaannaa jechuun baay'ata guddaa biyyeenatti lakkaa'amu waan ta'eef hojii hirmaannaa ammoo yoo qindaa'uu baate yoo qindeessuu baanne galma silaa barbaadamu san ta'uu hin danda'u. Bu'aa silaa bira ga'amu barbaadamu san bira ga'uu hin danda'amu waan ta'eef waan gubbaa irraa ja'ame qofaaf godhu osoo hin taane gabaasa qofaaf ce'uu osoo hin taane hojii hamma hojjetu qindeessinee qulqullinaan karaa ogummaan deeggarame hojii fooyyee bara kam caalaa hojjennee uummata keenya bu'aa irraa buusuu fi qabnaa waan jiru kana sirriitti ilaalcha hojjechuu keenya. Kanaaf gaggeessaa jechuun nama waan kaayeffate waan karoorfatan galmaan ga'u jechuudha. Malee ilaalcha dadhabuudhaan dadhabee kan ta'u isa kana sababa godhatee kan dubbachaa oolu gabaasaa oolu ta'uu qabnu waan kaayeffame san bira ga'uun ga'ee keessa gaafata waan ta'eef asirratti cimee hojjechuun barbaachisaadha. Misooma sululaa kan akkaataan itti ilaalaa turan kan nama tumanii irra bobbaasa. Kan yookaan ammoo xiyyeeffachuudhaan nama ajandaa kennamaa turetti qabatee karaan jiraachuu danda'a. Kanaaf inni siyaasaa walaba kanarraa qabeenya uumaarraa siyaasni walaba. Bu'aa uummataa oomisha oomishtummaa aanaa keenya dabaluudhaaf adeemu fedhiin biraa tokko achi keessa kan jirre hawaasa hubachiisnee nutis hubannee nama nu jalaa qabnee kallattisaatti oofuun barbaachisummaa isaa waan ta'eef kan sirrii qabachuudha. Gaggeessaan siyaasaa hojii hunda gargaggalee hojjechuun ogeessi itti gaafatamaan FTC qindootanii qaamni 80 hojii kana akkummaan itti gaafatamummaan gagguutanii hojjechuun barbaachisaadha. Hajuu kana as keessatti hooggansi aanaa koreen qindeessan aanaa abbummaadhaan
tiga waktu spirit cimne kampana bune ojichi mawante isa kana maman isu berbada of pace ka amara kami leki kanara malu berbada kaju baju berbada sarawan itu berbada lagi leki gari esmi hawa berbada galato maali yeroo sosoro jennu haala gaariin hojjetame hanqinoonni nu mudate hoo maali kan jiru amma namni yeroo hedduu akka cimina wal faarsuu barbaada nama dadhabaatu cimina qofa barbaada cimina ta'e dhibee ta'uu lafa si garsiisa namni hanqina fiirraa kan barachuu danda'u qabu so hojii bara murtee hojjenne keessatti maali hanqinni nu mudate akka aanattis akka araddaattis ummata qindeessine hojii galchuu irrattis maali kan nu mudate jiruusan hanqina bara murtee fi karoora baranaa araddaadhaan isiniif dhiyaatatti garuu wanti qabattan ilaalcha amma Muhammad Arrijee kana sirriitti qabadhaa surura wayyaanii nurraa muuxannoo fudhante ana ammatti namoota Tigraay dhufe namoota dabarsinee keessaan jira iftuu gaafa hojjennu Ibrahim Muhammadee ni beeka warri iftuu jiran ni beekanii nu biraa muuxannoo fudhatanii boodammoo siistamaaliin akka jiru baajetaas akka fedhe godhaa karaa naannoo isaanii jijjiiranii biyya isaanii waan fakkeessan namoo argitanii jirtan jechuudha. Biyya teenya tana baajeta halattuun naannoo jireenya jijjiirama yeroo gabaabaa fide jechuudha. Bu'aan sululli hanga jiruun namaa jiru sululli hin dhaabbatu kanuma qabadhaa. Misoomni sululaa gonkumaa wayii dhaabbataa ijaarame ilaalchi maannurraan dhaabbanne ilaalchatanii keenya sululli dachiin gabbisnus keenya bosonni fooyya'us keenya jechuudha. So ija kanaan laallee keessattuu bu'aa sululaa aanaan fadis amata 4-5 dura dheerata kan qabdu. Keessa nagaa marqullee keessa irransa leencaa buggaa tokkoon waa'ee dheeraa sinitti himne jechuudha. Watarteebilii dabaluun isaa bu'aan isaa maali kan jiru. So irratti xiyyeeffannaatti kan hime hojjechuu qabna waan hedduu asii haasoo barbaannu abbaa adeemsa qabeenya uumamaa hanqinoota bara murteetii fi karoora baranaa gabaabsee isinii ibsa samboona marii gabaabaa goonee sagantaan biraas ni jira galmee achi gadi nakkannees yeroo lubbuu deemanii hanga isaa torbaa guruu qabdan waan jaaniif. Namoonni seen akka seen godha asumaan hawwatanii qaama hirmaachuu qabu hirmaatee warri amaan qopheessa qaamni saddeettan guyyaa lamaa sirraatee mana ayituu waayee isa kanatti dhaabbatee ammoo namni waliin alaabachaa namni sirriitti walitti eeggata. Biyya dhalaa torba walii galaa hoogganni torba kan ta'u hirmaatan raawwii isaatis kanuma ogeessi qonnaa dhiira 49 dhalaa torba 56 raawwii isaa 48 manaajimentii seektara qonnaa dhiirti 16 dhalaa 5 walii gala 20 takka raawwiin isaa immoo dhiira 13 dhalaa 4 raawwii 17 kan dhiira 20 takka dhalaan hin jirtu walii gala 20 takka raawwii isaatis 20 takka jechuudha. Manaajaroonni adda dhiira 20 takka dhalaa qabnu walii gala 20 takka raawwii isaatis 20 takka kan ta'u hirmaatanii jiran jechuudha. Hojjetaa lafaatis akkasumatti dhiira 13 dhalaa qabnu walii gala 12 isaan kunis orientation kan namarratti argamanii jiranii akka walii gala torba raawwii isaatis torba hirmaatanii jiranii gargaara akka beelladaa illee isaan kanaaf akkasumatti orientation kan ta'uu isaati extension fayyaa nama 20 takka namni 20 orientation kan hirmaatee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Akkasumatti boqonnaa qophii kana keessatti yeroo hooggansa olaanaan qoree marii gaggeessaa jiran agarsiisa. Akkasumatti illee hirmaattota sadarkaa aanaa yeroo isaan Turikkii keessatti waltajjii atattamu kennameef mobilaayizeeshinii sadarkaa addaatti akkasumatti kan gaggeeffamedha. Qaama hirmaate yeroo kan hirmaatan ta'uu isaati raawwii isaatis yeroo humsa akka aanaa nuti qabnu waan kana sadarkaa addaatti orienteeshinii fudhatee kan jiru ta'uu isaati. Tumtuu 19 iddoo sadiitti ni qopheessinaatti jennee haa oofan. Afaan Oromoo fudhachuu danda'a. Isa hojii shariinni keessatti hojjetu yoo sodaatis hojjechu karoora 19 raawwiinsi
lama qofaatu COVID-19 raawwii saddeetii bakka kanatti ogeeyyoonni fayyaa itti qofa jechuudha iddoo sulullitti hojjetamatti kaasuu fi kana egaa gurmaan Israa'iyyaa misooma hojii kana hojjechuudhaaf sadarkaan ijaarsa adda addaa jira jechuudha. Murtii olaanaa tokko ijaaramee hojiitti olaanaa aanaati koreen ittiin hoogganamtu jechuudha. Koreen ijaaramee kan hojiitti galamee jiru ta'uu isaati. Misooma sulula aanaa sektara qonnaarraa kan ijaarame 8 dhalaan qabu akka waliigalaa 8 jechuudha. Koreen misooma karoorri 19 raawwiinis 19 baay'ee akkasumatti illee karoora teekinooloojii bishaan ittisuutis asuma kan karoorfate araddoota itti baasu malkaa nagee markullee qeerransa leencaa iftuu araddoonni hundinuu bishaan ittisuus haroo maatii suphaa fi haaree ijaaruu haroo mataa suphaa fi haaree ijaaruu irrattis akkasumatti kan karoorfamee jiru ta'uu isaati. Isa kanas akka waliigalaatti haroo maatii qottuu haroo maatii haaree kan duraanii suphuu akkasumatti kan adda bahee jiru ta'uu isaati. Sablatee jira. Keessattuu dubartoonni eksteenshinii hin jiran nama muraasa malee. Gabaabsinee xumurraa leenjii sanboodhaas kallattiin gubbaarraa waan kaamuuf akka tasaa ta'ee sagantaan walirra daddabalamaa deemuu jira. Akkamitti hojjenna kan jiru itti cinqamuu osoo hin taane wal dandeessisaa deemuudha amma. So waan kana ta'eef yaada fi gaafii carraa isinii kennine asumarraa jarilee dhufuu hin dandeenye isaa wajjin goolabuu qabna ture yoo xumurre gaarii nuuf fakkaata carraan keessan. Sulula waggaan dabree ugguma waggaan dhufe qofa yaadachuu jirra waan ta'eef silaa xiyyeeffannaan akka gaariitti itti kennameen jechuu barbaadaan. Amma akka aanaa fadisitti iddoon muuxannoo irraa fudhannu ni jira. Araddaan 19 kun dheeynee bosona silaatti daawwachuu dandeenyu silaa. Araddaan keenyaas ta'ee araddaan silaa olloota keenyaatis hundinuu yeruma guyyaa silaa sululli kee qofa walitti dhufuu malee namuutu gaa dalaynee biraa yaane dagachuu nu bira jira jechuudha. Biqiltuu fi sulula irrattis walumaa irrattuu isaan lachuutu biqiltuun asiillee nu dhiyaatus bakka silaa sululaa kana dhaaban keessaas xixiqqishoo osoo hin gahin dhufti dhaamnaan yoo reen mataa kuttee olii ichumatti hafti. Biqiltuun dhaabamaa jiru kunis bakka nu gawaan jiru sululli dalagaa jiru kunis xiyyeeffannaa gahaa silaa nu harkatee muuxannoo irraa fudhachuun nama biraatiif illee akka muuxannoo ta'utti osoo hojjenne baay'ee gaarii jechuu barbaadeeti. Xiyyeeffannaan aanaa fi araddaan koornameefi jechuudha. Waan namni itti gammadu tokko oomishuu qabna jechuu barbaadeeti gabaabumatti. Namni illee dalayna bu'aan isaa meejaa ka bu'aan beeyne bu'aan isaa hunoo kanaa jennee bu'aa qabatamaa agarsiisuudhaaf hojiin ni dalagama garuu xiqqishoo ni mancaanu jala waggaa biraa deemne. Nulleen deebinee ilaaluu dhabuutu jira nu bira. Kanaafuu waajjirinis akkasitti araddaa qabee maalirra jiraa sululli bara kanaa jaamee silaa guyyuma tokko nu gaafatanii baay'ee gaarii. Buusin dhaabbateetis hojuma silaa akka nama kanaa akkasitti to'annaa hordoffii nu qabaate baay'ee bareedaa jechuu barbaadeeti kanuma. Jaaloon misooma sulaan akkasitti hin barbaachiftu maaliif karoora hin jirtu amatu utubaa algee amatu uummata amuraaf ta'e inneetuma itti hojjechiifna. Yoo jaaloo yoo jiraatte lafa takka diriirsitee akkaataa silaa saayinsii hin bisanitti qoraan argaas hin jirtu utuu algee qopheeffatu nu ijaa turan duraanis. Dabalataan kan biraa nuti karoora yeroo karoorsinu ogummaatiin akka laallee karoora hektaara hangana jennee murteessina. Anamma dengata karoora sulle misooma sulle saltineetii zaman kana yaa'anii kaasaa turan. Ammoo hin kaane gamma sunis maaliif hin kaanedha. Kan biraa yeroo biqiltuu nu dhiyaatu biqiltuunis ta'u qulqullina hin qabne dhiyaata. Poota keessa firii 3-4 maasii dhaabbiif hin gahin. Amatu waan kana ni furanii jennee masii wal marichaa olla yoon furamte hin ture. Tanuma yaannaa. Amma tana hanga meetira 14 ol siqaa jira hanga meetira 10 ol siqaa jira jechuudha. Sulula hojjechuun haalaan bareeduudha. Namni illee amma wanni kun bishaan kun kan duraan hin jirre amma sababa sulula hojjennetti ol deebi'ee jechaa namni qonnaan bulaan adda baafatee sulula hojjechuun baay'ee gaarii jechaa amma xiqqishoo akka gaafiitti kan hin qabu. Karoora amma shan irratti karoora amma shan gizee karoorfannu
ijjeen jiruu fi watarshedii jiruu irratti karoorfanne. Karoorfanne sulula kana abbaan dhufee osoo nuti karooraan itti deemne jechaa osoo nuti karoorfannee jirru dhufee inni qotamaa wanni kuni karoorri sun dura hin baduu jechuu barbaadee akkamii bakka sanatti amma shan jennee karoorfannee osoo karooraan itti deemu jirru bichi fuuldura qotate karoora irratti akkam tahaa qajuu gaafii akka gaafiitti dubbachuu barbaadeeti sululli haalaan gaariidha itti fuunaa jechuu barbaadeeti. Ammoo baranatti gaafatamnee dhufes gaariidha waan jiru kanarrattis akka gaafiitti inni biraa kan hin qabu dhugaadhaan maa duras dalagaan itti jirti ogeessii qonnaan jira jechuudha. Toonnaa fi hordoffiin waajjira irraa ka'ee ilaa hanga gandaatti jiru qonnaa qaaraddaa irra jiru uummata sanarratti hojjechuu jira moo maal dalagu jira qayyuu toonnaa fi hordoffiin jiraachuu dhabuun maaliif hin jiraanne qayyuu akka gaafiitti kanas yoo qabattan gaarii jechuu barbaadeeti. Inni biraa sululli akka ilaalcha gartee wayyaanetti laaluu wanni jaamu kun wannummaan inni irraa ka'ee dhugaa dubbachuudhaaf amma iddoo amattoota sadeen kana keessa dalagaa qabatamaan argamee mul'ataniiru. Amma sulula keessatti guyyaan bishaanii ni jira, guyyaan fayyaa ni jira, guyyaan barnootaas illee ni jira. Guyyaa kamtu qabatamaan mul'atee hojiitti uummanni illee itti gammadee kan jiru illee ni jira. Sirriitti keessattuu guyyaa daandii guyyaa bishaanii sana daandii hojii qabatamaan lafarratti bakka duraan karaa namni dhaquu hin dandeenye. Ooyiruu hunda akkatti keessa deemee makiinaan akka masqaranyaa karayyuu ba'ee ooyiruu dhaqee jechuudha. Faayidaa guddoo irraa arganii uummanni illee maaliif waan akkanaa ta'an nuun hin jennee waan jiru. Sulula immoo amatu bakkuma san dhaqan amma bakki barara karoorfatan bakkuma amata 5 dura. Lafti sun tanuma akka ammaa asirratti nu garsiiftanii tan. Xiyyeeffannaan itti kennamee wanti kun yoo jijjiiramee uummanni ifumaaf waan takka waan hojii qabatamaa sana nuggoo harkee kaka'umsa qabaachuunis hamileen uummataa wayita kala fara mul'achuun ammoo amma kitti dalagu jiran soduma namaatiif qofa ta'uu isaa nama agarsiisa jechuudha. Kanuma. Bu'aasaa zeeroo godhaa jirra akkuma aanaa keenyaattu. Fakkeenyaaf amma akkuma obboleessi fayyana dura jeetti bakki takka tan muuxannoo irraa fudhannu duraan araddaa qarree irratti irra bobbaanee gallaa ni garraas amata 3 dura biqiltuma lafa sanirra ejjitu ajaa'ibneeti dhiiroo nuti hoo kana godhuu ni dandeenyaa jennee muuxannoo nu taate bakka eegumsi sunillee ni badde eegana eegumsa dhabuu irratti deebi'ee amma wanni achuma hojjechuu jiran akkuma asirraa ibsamu sanitti akkuma taraa duraa eegan sanitti eegumsi osoo jiraatee araddoonni kaanillee fakkeenya irraa fudhate bareedaadha ture. Araddoonni hundi eegumsa irratti rakkoo jira. Xiyyeeffannaatti kannitanii silaa akka sirriitti eegamu gootanii uummanni hawween namarraa fudhata. Sululee akkuma waan guyyaa lakkaawanii irraa fixaniitti hubatan amma. Fakkeenyaaf amma barana raawwii irratti oguu laallu diimaa keessa jira. Daaga akka araddaa qofa hobbaasaatti daaga hidhan lafa qonnaa irratti oomisha fooyyee dhachirraa harkatamu bakki daa'imni hidhame san oomisha gihaallee ta'uu baatu bishaan tokko hin baane jechuudha bakka sululli irratti hojjetame san irratti oomishni bakka ta'aniitii fi bakka sululli hojjetame san jijjiirama guddaadha qaba garaagarummaa kan namni muuxannoo irraa fudhatu san qaba jechuudha. Namni immoo numaa'u nuti immoo akka araddoota keenyaa sanitti horsiisee bulaa fi qonnaan bulaadha. Gaara keessa ammaa yaatanii miti garuu horii irraa dhorkuu hin dandeenyu daagumamaa ni neeja. Kanaafuu yoonii fi eegumsi jiraate hojjechuun bareedaadhaa ta'ettuun qabaan akka fayyadde. Waan jiru kaasuu barbaada. Tokkoffaan biqiltuun dhiyaatu xixiqqaadhaa. Yoo re'ellee mataa murtee achumaan afaan dandamachuu hin danda'u jechuudha. Hiikkaansi kun akka waliigalaatti waan halluu miti jechuun waan lakkii akkasii miti osoo ta'e isa kana bara dabaranitti akka kanaatti as keessatti hin tuyne malee sadarkaa bulchisaatti irra waliigallee jira. Humnaan qabu gahaa miti biqiluudhaaf dandamachuu danda'u aduutan. Kana sababni isaatis barootan dabre biqiltuu akkaataa nuti shanii itti qopheeffachaa turre hanqina. Fakkeenyaaf amma ammajjii takkaa seenuuf deemna biqiltuun zaatana booda gannee ammaas deebinee aduuleessa dhaabuu irratti hanqina qabdi. Yeroo isin turuu qabdu hin turu bara kana fooyyee isinee jirraa kan isin kaasuu barbaadeeti.
Biqiltuu bara dabre biqiltuu bara dhufu ganna qotee jiru amma bitannaa jechuudha. Biqiltuu barana bitannu barana facaafu. Tabarana eeggaddaa binnee barana facaafu. Akkasii siistama jijjiirree adeemsi isaanuma waan ta'eef bara kana fooyyeessinii jira kun waan qabatamaa jiru kunuunfu kun furamee isin jechuun barbaada. Inni lammadaa maateeraal yookaan immoo waan naannoo ofiitti argamuuf baajata yookaan immoo baajata rakkoo baajataa jirtu kana jecha bakka waan silaa barbaachisaa sirrii barbaachisaa osoo dhiyeessin waan hedduun barbaachisa dhiyeessuun nutti ulfaata. Kanaafuu jaaloo wajjin qabatee jaaloon qaraallee ni ta'a. Jaaloo waan afallee barbaade qaraan ni ta'a. Kanaafuu barzaafii naannoo keessa jiru fayyadamuu dandeessanii kasanirraa hafe nuti kan isinitti qopheessinaa isiniif gaddee isin jennee itti yaadu jiru waan akka line level water level waan ittiin ilaaltan haalli isin dhihee jiraa jireetiin yaada. Aadaa ergeetiin jira araddaa 19 water level yookaan immoo waalikii sanii fi meetira araddaan 19 osoo hin deemu fudhattanii akkasii deemtan isin jechuun barbaada. Kanaafuu dhiyeessii tokko tokko akka fooyyeessaa jiru isin kaasuu barbaade. Dura itti gaafatamummaa hin jiru qajawu sirri kunis waan qabatama waan haaree jedhee kan irree isin keessaa tokko kana. Itti gaafatamtummaan quubsaan akka arra dhufee kun hin jiru. Wajjin qabsiisee bara dabree murtaa'ee bara dabree leenjiirratti tun agarra. Bara na dhufe hojjettoonni misoomaa itti leenjanii jiran. Bara kana manni murtiitis abbaan alangaatis sululaa wajjin qabsiisee deeqaa soddoma isin tursiifnu kajaa'amuu fi qajeelfamnis ifaa fi bilisa lafa ta'a. Waajjirri isin sulula irratti hojjechuu qabiyyee jiraachuu kana qofa adda baafatanii namni sirraa'uu baate immoo tarkaanfii itti fudhatamee eegumsaa fi kunuunsi akka ta'amuuf tahee jira. Kunis fooyyee dhufe waan haaraa dhugumaa jechuu barbaadeeti kan to'annaa hordofii jiru naafaa kajoo sun nu qofaa miti isinis walumaan hordofna. Kanaafuu waan magaltee godhannee itti fufnu isin jechuu barbaadeeti galatoomaa kana. Koolii galan misooma sululaa laalchisee guyyaan irraa sosokkiin gaggeessaa jiru akka guutuu biyyaatti kan gaggeeffamu nuti sadarkaa aanaa keenyaatti asirraa gaggeessaa jira jechuudha. Misoomni sululaa akkuma waliigalaattuu waan hafuu miti. Jireenya keenya waan ta'eef jireenya tokko keenyaatti waan ta'eef inni kun yeroo hundaa'u kan hafu waan hin taane waan nurraan hafne ittuma waliin hojjechuutu nu barbaachisaa jechuu barbaadeedha. Akka waliigalaatti yaadni mana keessaa ka'e yaada nu ijaaruu fi kan hojii keenya fuula duraatti hojiilee gufuu nutti ta'an nu hiikuu danda'u iddoo nuti kan qoddannu ta'uu isaati. Rakkooleen jira ni jiru. Misooma sululaa bu'aa ni qaba ni qaba. Bu'aa qabaachuu isaarra walii gallee rakkooti tokko gama misooma sululaatiin jirtu immoo furaa deemuun barbaachisaadha. Akka baranaatti wanti qabanne waan guddaadha. Aanaa Fadis araddoota 19 qabnu irratti magaalaa 2 qabnu irratti zoonii misooma sululaa yookaan zoonii qabeenya uumamaa, zoonii wabii nyaataa, zoonii misooma midhaanii jennee akka zooniin keenya fakkaatutti adda qoonnee deemaa jirra jecha. Misoomni qabannee eessarratti hojjenne immoo amataamatti garsiisuu dandeenya. Waan silaa qullaa yeroo hunda namni laalee irraa barachuu danda'u akka aanota biraa fakkeenya godhannee deemaa turre sun aanaa keenyatti finnee araddaa kamtu misooma sululaatiin bahuu danda'a jennee isa san qabannee itti deemaa jirra waan ta'eef nuuf milkaa'a jennee yaadda. Dhaabuu teenya jennee yoo araddaa umarkuulleetiif biqiltuu 10,000 kennine itti gaafatamummaan akkaataa jiraatu biqiltuu 10,000 mallattoodhaan waraqaa itti gaafatamummaati kan qeebalchiifnu ta'a jecha. Kan walitti deemnu ta'a barbaachisaadha jennee tokko qaba. 16 kan duraanii ni misoomsine jennee qabanne haala bareedaadhaan haala daawwachuun danda'amuun bara hojii keessa ni galla jennee itti deemaa waan jirru akkaatuma araddaa irrattis guyyaa tokko gaggeessitanii duula misooma sululaa guyyaa Oromiyaan banaa jedhame sun akka aanaa keenyaattis kan bannu ta'uu himaa hangana yoon jeeni gaa. Kan amma muuxannoo irraa ilaaluus ni jira an jiru dhugaa yoo dubbachuu taate. Garuu hanqinni kan eenyuti? Eenyu hanqina kana kan fide? Yoo waajirri qonnaa warri gadi waajira qonnaa irratti darbitan warri qonnaa yoo araddaa irra kan darbinu taate lachuu dogongora keessa jiru. Qindoominaan himatti kun kan eegamu jechuudha. Keessattuu sululli Fadis sulula irraa milkaa'ees hin jiru. Araddoota hedduu keessatti biyyaafis aanaa keenyaafis ta'u
sadis keessatti kan yeroo duraa milkaa'e. Amma immoo eessa jira yoo jenne gaafii kana sammuun keessan adeemsu. Araddaa iftuu irratti sulula iftuu fidii naqaa maal akka ture ni beeyna qarree nama gaddisiisa kan obboleettii ta'e nyaachee kaafte amma maaltu jira manaa keessa ijaaramu jira. Aananii badhaatu araddoota hedduu keessatti sululoonni fakkeenya namaa ta'an kan bineensi keessa gali har'a maalirra jiranii tokko tokkoon keenyaaf gaafii ta'uu danda'u qaba. Yoo tarii qonna irratti daganne sirrii miti. Yoo nuti sinarra dagannee jiraanne sirrii miti. Qindoominaan qaama kan ittisuu dandeenyu jechuudha. Borus yoo qindoominaan hin daleenye bu'aan hin dhufu ammaas. Amata dhufuus bikkuma amma hojjenne amata 3-4 hojjenne kana hojjechuu deemna jechuudha. Soo sululli baranaa immoo sulula akkana hojjechuu hin barbaanne. Sulula koomitmentii namuu fudhatee itti gaafatamummaa namuu fudhatee hundi keenya yoo keessa baane ala rakkisaadha. Dhugaadha uummanni sululli bu'aan qabu yoo nu komatan sirriidha. Haa ta'u garuu ammaas iddoon xiyyeeffannaatti kenne badhaatuun amma information ni qabna. Tuttuqaa irraa dhoorkanii jiran waan gaarii jira. Eenyu irratti eenyadha amma dhimma sululaa kana. Humni uummataa ni ba'a achirratti kan akka bal'ee nu keessa yoo qulqullaa'e caasa keenya keessa yoo qulqullaa'e wanti xiqqoodha inni sulula balleessuun nu bira jira. Bara amma nuun laaffisee ilaala malee amma yoo dhugaan biqiltuu amataa meeqa dhaabnee amma yoo sululoota keenya ilaalle itti qaanfanna. Iddoo bu'uuraalee mootummaa keessa mana barnootaa keessa immoo ni jira waan fooyyee jira. Iddoo araddoota tokkos iddoo eegumsi jirutti waan gaariin ni jira xiqqaattullee garuu muuxannoo irraa ni fudhannaa. Kan muuxannoo ammuma booda walumaan hojjenna malee hin jiru. Kan muuxannoo ta'an balleessuu jirra. Amma ka aananii tokko imaata tokko irra ijaarree kaan achi dhakaan nuti asii buqqisa jaa kaan achi wal fixuu jiran irratti eenyutu harka keessa qabaa nuti ni beeyna. Eenyutu harka keessa qabaa eenyutu akka badu harka keessa qabaa tokko tokkoon sululli badee seenaan isin gaafata nuus nu gaafata jechuudha. Kanaaf ani gaafii asii achi darbuu miti. Kaama duraan qabu ni qaba nuutu hojiitti ni nuufisin. Soo amma booda immoo qindoominaan taanee itti gaafatamummaan akkaataa jiruu fi akkaataa hojii itti hojjenne nu mul'achuu danda'utti waliin hojjechuu danda'uu qabna jechuudha. Waliin hubanne jiru. Garuu rakkoo akka nama faras magaalaa hojjetutti namuu karaa fedhannee hin danda'amu sana. Araddaa jechuun hojjetaa misoomaa. Araddaan tokkos qabdi araddaan 2-3 jiru. Kusirrii jechuudha. Karaa fedhee hojjetaan karaa fedhee guutuu lamammaa. Diina uummata Oromooti. Diina biyyattii kanaati namni hojii uummataa ta'an hanjamu. Kaanis akka fedhetti kan araddaarra deemus ni jira. Hayyama waajjiraati ala. Hin danda'amu. Isirreessa namoonni iddoo kana Abdullaahi Turkiin isin gorsuu jiru. Malkaa irratti isirreessa. Wal sodaachisuu jiru dammoo himaatumaan fe'inna. Akka biraatti illee fudhatina. Tokko oolmaa keessanii quba qabna. Quba qabna jechuudha. Kanaaf hanga jirutti uummata kanaaf yoo hojjenne maa ta'e sumaa firra kaayamtuu ta'etis. Ani yoon kana jee gaariidha. Lafa dhufu jiru namaaf fida asirreessu nama jechuudha. Dura garuu sirreessuudhaaf rakkoon sun addaan ba'uu qaba. Takka 2-3-4 rakkoon addaa xiyyaa tana jee irra walii galee akkaataa xiyya irrattis walii galee lafaa haanaan wanni kam tokkollee hin jiru jechuudha. Namni biraa sochiin hojii qabeenya uumamaa bajeta guddaa biiliyoonatti lakkaa'amu ta'uusaa sirrii qabadha. Inni biraa jireenya uummataa ijoolletti ilaala jennee oomishaaf oomishtummaan uummataa isa kana malee guddachuu hin danda'u. Hanga lafa qonnutti hanga lafatti haajomnutti hojii qabeenya uumamaa hadiifnu yoo lafatti haajomuu baanne qofa hadiifna jechuudha. Albuuda hin qabu, nadaajii hin qabu, galiin keenya guddaan kan irraa argamu, harki uummata keenyaa guddaan %85 ol qonnaa fi qonna hanga ta'etti horsee bulaa hanga ta'etti dhiiroo yoo hafuura fudhannaa hajuu sammuu nama tokkoo keessallee dhufuu hin qabu jechuudha.
jireenya. Mootummaan har'aati fi mootummaan kalee addaa yoo laalle kalee yaadii biyya sana gaggeessaa ture waggaa 27 fi har'ammoo paartii badhaadhinaati. Seera yaadii mo'aa sululli kun kutuu biyyi akkaataa itti uummanni kan hubannoo irraa haasan sirreessuu haa qabsiisa. Dhimmoonni jireenya uummataa wajjin walitti hidhaadha. Yoomiyyuu na fudhachu. Akkuma ida'amuudhaan wantoonni hamaa namaa ta'an hafaniif waan gaggaarii qabannee haaratti dabalannee gara fuulduraatti deemnaa hajuu san keessaa tokko hojii misooma sululaa adda waa'ee nafus adda waa'ee diinee paartii badhaadhinaa ijaarrus jiruuf jireenyi qonnaan bulaa kan jijjiiramu kana qofa waan ta'eef beektonni addunyaadhaa keessaa fi saayintistoonni addunyaadhaa waan kana qoratanii irra ga'aniif inni kun sirnaa wajjin waliin qabatu jechuudha. Akka ta'e sirriitti qabachuun barbaachisaadha. Badiileen misooma sululaa wajjin wal qabatee dhugaa dubbachuudhaaf jiru baay'ee. Misooma sululaa kanaaf akka fayyaa jireenya namni kun sirriitti xiyyeeffannaa kennee fi karoora qopheeffatee raawwataa qopheessuu keessatti waa milkeessee ilaalcha qaree hojii silaa jiru addaan baasee safaree fiishkaan afuufamee ta'etti hojii bu'a qabeessa akka hojjetu taasisuu irratti xiyyeeffannaan dur kennamuu fi amma kennamaa jira. Dirree dimokiraasii bal'isuun yaada hawaasaa dhageeffachuun dhimmoota ija guduunfannee dur deemarra jabannee waa laaluun mootummaan riifoormiif godhee dhimmoota fooyya'uu qaban fooyyeessee ija kalee waa laaluun irraan tana dhiisee ija biraatiin waa laaluu jalqabnaan ija aantummaa uummataatiin waa laaluu jalqabnaan tokko tokko laafina itti gaafatamummaan akka waan hin jirre kan fudhatu jiraachuu danda'a jechuudha. Kalee ishee ilaallaa bakka waraarraa karoora kan dhufa jennee har'ammoo nurraa madda waan ta'eef karoora nurraa maddu karoora keenya jennee qabachuun barbaachisaadha. Akka aanaa keenyaatti misooma sululaa akka waan qonnaa qofa godhanii ilaaluun jiru. Misooma sululaa akka waan hojjetaa misooma qofa godhanii ilaaluun jiru jechuudha. Miti misoomni sululaa yoo bu'aan bu'e kan fayyadamu uummata. Hoggansinis ogeessinis namni hawaasa naannoo barbaachisan yaadni keessaa hundi nuuni taa'uuf maali? Jiruuf jireenya uummataa jijjiiru faayidaa hawaasaa eegu kan haala akka illee wanti itti hin jiru waan ta'eef abruu laalaa jennee ilaalchaan wal danquun wal dura dhaabbachuuf hojii kana keessatti immoo gubaata bitanii akka hojiin kun raawwatamne godhuun dhimma sirraa qabu. Badiileen kalee turan jira badii kana immoo fayyadus isinuma abbaan biraan jedhu. Yoo ilaalchi kiyya jiru jiraate namni kallattii jiruun waa sirreessuudhaaf badii kalee sirreessuuf tattaafata waan ta'eef keenya akkam taanee walii hojii qabnee rakkoo isaatti siinee gara fuulduraatti akkaataa sana barbaadan san biraan geenya hajuu itti rakkachuu qabnaa hajuu kanaanii wanni paartiin jijjiirama godhuuf bulchaa tokko baay'ee bulchaa tokko fituuf akka biyya kuffisu akka argaa san kuffisu osoo hin taane akka gara fuulduraatti jijjiiramni duraan hin jirre gara fuulduraatti namni kun biyya tana keessa halee misoomni sululaa gaafa bulchaan abalu wanni gaarii jiraate gaafa immoo har'a bulchaan abalu daqiin sun adii ta'ee taa'u ani bulchoonni dhageenya ilaaluu qabda bakka sana. Rakkoon misooma sululaa guddaan garaadumtiin isin caalu fedhii lafaa jiru bal'inaan fadhiisatti ni beeku. Fedhii lafaa sana immoo adabadhu jenneeni akkuma nama bulchuutti yoo lafaas bulchine malee gosummaadhaan jaaramee namni garaadumtiidhaan jaaramee namni nu keessaa kaa harkatee waan adda addaatiin guduunfatee nu dhufee dhimma uummanni bara meeqaa dura murteesse har'a diiguun akkasitti dhufne bulchaan sirriitti jala muree beeku keenyas kan ifate malee anamma hujmaata haaraa isin gaddeemtanii baaftan ija laafinaan firummaadhaan maaliin deddeebi'ee namni kun siqiinquudhaan kophatti waan biyyaaf hin tolle murteessuurraa yoo ifu sanya gaari dafnee bakka deemuu danda'u qaba. Inni sun nun baasu. Deemuu osoo hin taane bulchaan bulchaa ta'e kaabineen kaabinee ta'e wanni achi taa'u akka caalamtu osoo hin taane caaltee siyaasaa fi dhaalli namni ittiin faayidaa isaa mirkaneessuudhaaf sitti baasu mootee bulchuu danda'u qabda, deebisuu danda'u qabda,
karoora mootummaan si gakkenne galmaan gahuudhaaf ani kiteessuuf waan ta'eef naannoo waan tapha hedduu jira jechuudha. Bakka kalee suuraa taate har'a qe'ee taatee jira. Bakka kalee suuraa taate immoo har'aan tan namni akka fedhutti keessa olii waltajjii jira waan ta'eef ifadhu waan gaggaarii ture ni yaadadha san keessa bara 2002 haa ta'u 3 haa ta'u argaa ani irratti qarree biyyoo bakka jaamtu irratti waan gaarii hojjeta. Midhaan geeffame hilleessee xiqqaatu eegale waardiyaan itti qophaa'e. Milishaan tokko dhaabbataan achi ta'a. Akka waan dhimma yeroo dabruu agarsiisuma qofa araddumaan yeroodhaaf faarsanii ittiin dabruudha. Hojjetametti waggaa 3 booda immoo dhabama ta'e jechuudha. Qarree waldaa imalaa irra ijaarametti qorqorroota qaqqabee ijaarametti namni nama kan itti diibateetu akkam beeknis hannaanis taate waa jalaa balleessinis taate akka namichi wanti taa'e isa jechuudha. Ifa beektiin ka deemuu dadhabdee dho'isaa fi siyaasaan siniidhee dhiibbaa sana gaggeessa jechuudha. Waan namni dhuunfaadhaa dho'isaanis taate asaasinis taate raawwatee waldaa sanatti irraa buqqaasee sirna san dhuunfachuudhaan deemu nuti immoo siyaasa hojjennee kaayyoo keenya waan barbaanne waan mootummaan gubbaa kana hojiirra oolchuu lafa qabsii dadhabee kanaaf dafnee bakka deemu misooma sululaa irratti kaayyoo barbaadne san qofaan dhimmoonni seera guutamuu qabu irraa seera guuttachuu kaartaatti kaasuu akka hammin kajeellichirraa muru kanaaf waan takka maalii lubbuu keessatti jettanii namni akka fayyadu taasisu jechuudha. Yoo irraa kuttan ammoo isa barana hojii. Taanaa keenya maqaatti gootu ta'ummanni walitti sagala ta'ubbatu hojjechuu qabna. Kanaaf bulchaan tokko bulchaa kaleetii gadi jechuu qabu. Kanaaf asirraa warri qonnaa waliin jechuu jiru guyyaa takkaa labsama waan ta'eef guyyaa takkaa duratti tottolfachuu waa karaarraa kaayachuu akka namaan biraatiin oomisha qonnaan bulaa akka sassaabbaatti hin dhageenye waan akka nama irra jiraachuu qabu. Yoo qonnaan bulaan oomisha galfachuuf dhageenye guyyaa takkaa fi guyyaa tokkotti guyyaa lama hin dhageenye kan yoo jiraate katti gaafatamu nama asii waa fudhate kana jechuudha. Waan kana ta'e wanti ta'uu qabu abbaa dhimmaa biraan dubbee adeema. Yeroo oomishaa jira akkamiin godhaa maal waswaasa nu keessa ittiin musan dhiisnee abbaa dhimmaa biraan adeema. Hojii kana caalaa ulfaatu baay'ee akkamitti waan kana raawwanne karaawwanne baay'eenis waan jiruuf ni raawwatama jennuu qabannee deemuu qabna waan jiruuf warra raawwatamaa godhu jabaadhaa ulfaadhaa turre jechuudha.